namni kan nama beeku nama miidhaa bar jedhan. Amma Soomaaliyaa keessa guniif biyya teenya keessa deemte kadura dubartii teenya gudeedu Oromoodha. Achi booda sabni biraatti dabar. Bargaa yoo beekumsaa namni Oromoo irra beekaadhaan jiru wallahi dhugaa dubbachuuf dhugaa waliin naabar jedhan. Oromoon marta seera gadaa tumte. Seera faranjiin itti bultu kana heeraa seera faranjiin itti bultu kana bara Oromoon lafa kaa'ee bara. Uummanni kun waa cufari beeka yoo maqmaqsaa ajaa'ibaa qabna Oromoon. Waan kana garuu ittiin dalaynu saba biraatti dalagu jira. Beekumsa Oromoon qabdu saba biraatti dalagu jira. Nuti maa ittiin fayyadamu. Takkanaati. Miidhaan teenyutu yooma dhaabbatti nurraa. Hayi akkami jiraannu. Hayi uggoo Oromummaan walirra babbaane. Sabni biraa tokko waliin miidhu Soomaaleen wal jaalatte, Arabni wal jaalatte, Amaarri wal jaalatte, Tigreen wal jaalatte. Maali dhiiroo teenyatuun abaarsa rabbiitii. Maaltu sitti himee dhageenya kaa magaalaan guutuun si quba qabdii maami maqaaf balleessita ati intala Oromooti si jaalan siifiininis nu wal qixa jabitaa ija mirgaati. Biiftu ati niisisne rabbi sodaadhu. Ati niisisne maal taate? Lakkii amma tolaa wal gaafannaa gurbaa akkuma hiisistan nu baasiisi waan ati baaftee fi waan feetu hunda siif goonaa obboleettii tiyya. Atummaan bar siifis obboleessaa bar gurbaan akkuma naaf obboleessatti. Akkaan siin jee waan barbaaddu nurraa harkadhu obboleettii tiyya. Hin bitamne siivisatti sol qixaane. Siivisatti sol qixaane hin bitamne wallahi. Siivis akkanumatti hin dubbadda siivis. Keeysaan kutuunan kuchiisni na dhagaye. Waan barbaaddu na gaafadhu maallaqa baaftuus isa jaalattuus siin deeggara harkachuu qabda. Dhagaye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirtu baga jiraattan fayyanaa qabdanii jirtanii kan biyya alaa kan biyya keessaa hundi keessan kan waaqeffataa kan kiristaanaa kan muslimaa hundi keessan isiniin jaaladha Oromooti jaqaalee fayyanaa qabdanii. Eegaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Wanni niin qabadhee dhufe akkumaan isiniin jee wa'aadee isiniif seene gololchaawud yookaan Abraahim Abdallaa mana hidhaatti jala deemeetiin baasaa isiniin jee sanitti egaa viidiyoon ammaan dura waraabee irratti agartanii jirtanii abadan lubbuutiyyaan itti dhaba malee bakka isa kaayanii niin baasa. Akkuma beektan biiftuun isa jaalattee jaalalasaatiin maraattee akka nama siirii itti godhaniitti siiriin Abrahaam godhaa siiriin itti godhaa jettee waywaattee akkuma agartan viidiyoo irratti siinis gaayoo rabbi nama qabachiise namatti qabattuu saniin dadhabnaan mana isaatitti dhuftee haati mana Abrahaam Abdallaa gololchaawuu jechuudha. Manatti na dhuftaa ittiin ibiddatti na Abrahaam fi videete dhufe kun Abrahaam kun asii videete dhufe naashititti sharmuutti kana beekaa miti kana barbaadda. Ibiddatti na hiteeti balbalchitee akkasitti dubbiin jabaattee jechuudha. Dubbiin amma jabaannaan ishiinis galtee gaa siree gubbaa lafa dhooyitee eegasii humna Oromoo mootummaa hattuu wajjin jirtu. Mootummaan Yamantuun lamaa beetanii takkaa sattu takkammoo mootummaa dhugaati. Mootummaan dhugaati. Joolluma akkanatti huccuu askaraa uffattee 2,300 guutti kannan. Waan jimaa kan akka takziinaa jenneen. Kana qabattee fuutee shugguxii fudhattee harka hudduu duubatti hidhanii gurbaa akkuma agartan san bakka inni isa kaaya wallaalle bakka inni jiru wallaallee deemnee barbaadaa jirraa jechuudha. Eegaa obboleeyyan kiyya biiftuun osoonii fi silaa namni manguddummaadhaan wanta akka fixulleen waa humaan qabu nuti Oromoodhaa afaan tokko dubbannaa afaan tokkoon namni jidduu dubbatu bareeda alagaatti bichisiistee Oromoodhaan bakka inni jiru wallaallee bakka waatumu jiraatanii waa jeesuu
waa addaan hin beeyne. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota tanarra jirraa jechuun shorrokaa tanarra jirraa du'aayidhaan nu cina dhadhaabbadhaadhaa meegaa arraan tana jala deemuttiin jiraa biiftuu maraattuu san gartaniimi micoon maraattuu walleen qalbii tuqaadha ijoolleen xixiqqishoolleen numa jirti intala akkasin mana tolfattee siree kaayyattee kophaa isii jiraatu san dhiirtii hundinuma feeti dhiirtii bakka hin qabne hedduu jira isa abbaa ilmaanii maal itti gootime dhalaan maraattee bar yaman kana keessa maraannee bar dhiiroo maaltu nuu mala walumaanuu maraanne boo maraataan hawuccuu keessaatu irra hedduudhaati maraataan hawuccuu keessaati moo hawuccuu yaafatee irra hedduunaan kanuma huccuu keessaa irra hedduu kaajeen jaafaralee haa ta'u amma keessaa'uu dhalaan zamana kana shiifa yaafattee jirti wallaahi qaanyii fixattee jirti zamana akhirii qiyaamaa ta'uuf deema dhalaa jaalala nama baafattu hin garre nuti takka zamana kanaa tana takkaan garre amma mee arraan tana biiftuu irrattiin dawwaluuf deemu fuula keessan durattiin amma dura irratti dawwaleetiin bilbila na jalaa kaasuu didde biiftuun arra ammoo yoo na jalaa kaaftee fi yoo na jalaa hin kaafnees irra bilbileetiin waan isiin jettu gurbaa kana nuu baasii ji'ee kadhadhaa saniifuu nafaana turaa waan isiin jettu waliin haa dhageeffannu obboleeyyan kiyya kun irrattiin dawwaluu deema dawwaluttiin jira laal halo salaamu alaikum biiftuudha akkam nagaa ati fayyaadha jimmaa mubaarak dura kaa namni salaamta waliin jaamee salaamta manaan jee iti amma dura si bilbileetiin bilbila na jalaa kaasuu didde yeroo meeqa bilbila ni cufatta hoggu takka nama jalaan kaaftu maali oo bilbila nama beeytu malee nama kaan jalaan kaaftu maaliif laal akki jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam kalaamni bareedaan sadaqaadhaa jee jecha bareedaan dubbadhu amma maaliin isin jechuu dhufe naafi ati oromummaa walitti qabna waa hedduu takka walitti qabna biyyummaa walitti qabna ni beeytaami ani dacheedha halo amma gurbaan abrahiim san maaluma si godhee humnan beekamne itti fiddee dhabamsiista rabbi sodaadhuuti maaltu sitti himee dhageenya kaa magaalaan guutuun si quba qabdii maami maqaaf balleessita ati intala oromooti si jaalan siifiininis nu walqixa jabitaa ija mirgaati biiftu ati niisisne rabbi sodaadhu ati niisisne maal taate lakkii amma tolaan wal gaafannaa gurbaa akkuma hiisistan nuu baasiisi waan ati baaftee fi waan feetu hunda siif goonaa obboleettii tiyya atummaan bar siifis obboleessaa bar gurbaan akkuma naaf obboleessatti akkaan siin jee waan barbaaddu nurraa harkadhu obboleettii tiyya hin bitamne siifiisattis wal qixaane siifiisattis wal qixaane hin bitamne wallahi siifiis akkanumatti hin dubbadda siifiis keeysaan kutuunan kuchiisni na dhagaye waan barbaaddu na gaafadhu maallaqa baaftuus isa jaalattuus siin deeggara harkachuu qabda dhagaye biiftu kaanaan hin jingaa eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo miciyyoon maraattuudha abbaan isin hinjuun han dhageessan gaa akka gurrarra na cufte gartaniimi fuula keessan duratti nuti dawwalee garuu isiin baaftuus baasuu baattuus nuti ni baafna ani magaalaa isaan irraan tolchee beeka tana tadheengadda magaalaa tana seenta dhiisi
mootummaa biyya tanaatu wajjin jiran alhamdulillah Abrahaam Abdallah Arras boruus ni ba'a jechuu kiyya obboleeyyan kiyya kanaaf dhalaan akkana wal godhaa jirti agartaniimi baga gartan nuti naasuu waliin qabnu ha wal miidhaa jiru Oromoodha malee addunyaa tanarra sabni biraa tokko waliin miidhu dubbanne lallabne maal wayya biyyattiis numaa wal naanneessa amma fakkeenyaaf yoonaan biyya teenya gale ammaan biyya namaa tana keessa tureetiin jira harreewwan biyya deemee gale dura obboleessa kiyyaatu anuma biyya tiyya keessatti deemiif galmeeysiinaan jee biyya tiyyaa bargaa lafti tun biyya tiyyaa nun dhiisan jee liqa bambarin na geessa liqa bambaree isaa dhuftee jee lafuma tiyya tana keessa na qoratee na hidhee biyyarraa biyya namaa keessatti maal daleeyda afaan na goggoysanii maallaqa na Somaalee wajjin hin taane nama Suudiirraa gabbuutu akkasii Oromoon Arabaa wajjin hin taane maallaqa kabaltee mana hidhaa irraa baay'ee mana isaanii seenti namni kana nama beeku nama miidhaa akkana ol godhaa jiru biyya teenyattis amma Somaalee keessa guniif biyya teenya keessa deemte kadura dubartii teenya kuteedu Oromoon achi booda sabni biraatti dabra Araba biratti akkasuma Abdalqawwii jedhanii jiraar hoggaa Oromoon bahararraa gabbuute wali qabatee ilmaan hiyyeessaatii fi kataajiraa jidduu maallaqa buusaa jee buuca akkanaa kana qabatee gubbaa bashi godhala ilmi namaa jiruun qabu jechuudha. Wallaahi feesbuuka kana yoo niif ol bantanii ilaaltan waa hedduu takka gartan jechuudha. Takkanaati miidhaan teenyutu yooma dhaabbatti nurraa hayi akkami jiraan hayi uggoo Oromummaan walirra babbaane sabni biraa tokko waliin miidhu Somaaleen wal jaalatte Arabni wal jaalatte Amaarri wal jaalatte Tigree wal jaalatte maali dhiiroo teenyatun abaarsa rabbiiti takkanaati mucaa kana isiin baasuu baattus wallaahi jala du'eetiin baasee isin garsiisa wa'adaan isin seena yooniin ani Abrahaam Abdallah yookaan gololchaa'uu hin baafne mana hidhaarraa viidiyoo hojjan daawwattan kanaan booda eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota takkanaatii guyyuu haasawaa ammataa nu baqeessitees naan hin jinaa warri chaayinaala kanaaf haariyaa taatan gasseenaa laayik sheer sabiskiraab godhuu hin dagatinaa warri sabiskiraab nu gootan galatoomaa laayikuma qofa godha eegaa takkanaatii eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma agartan wardaan haatii mana gololchaa'uud rakkoorra jirti haa dirmannuu fi dirmadhaaf ani akka nam tokkootti dhaqeetiin gargaaru jira viidiyoo irratti illee arguun ooltanii ilmaan isaattis dhaqeetiin ilaalu jira eegaa mucaa kana yuutubaroota biraattis dabaladhee warri akka balloo sha'u yaadduu raajii yuutubaroota hedduu jira magaalaa teenya biraa Saayidoo Abdii Hajjii hedduu jira saayibboonni kiyyaa isaan dabaladhee mana hidhaa irraa niin baasaaf ammoo haadha ilmaaniiti jajjabeessaa telefoonallee dawwalaaf Abrahaam Abdallah yookaan gololchaa'uud dhugaa dubbachuuf nama Oromoodhaaf jecha miidiyaa kana kamumaarraan harkanne ol ba'ee miidiyaa kanarraa lallabaa ture arraan ta'a. Kanaaf miciyyoon tun namni tokko sababa nuti baduma guyyaa tokkootiif bara yeroo baduma guyyaa tokkootiif bara hafuura olii kunnee ajjecha olii kudhinaa bara maaliif hin dhiifne amala kana rabbi nu haa jijjiiru akkuma rafnatti uumaa rabbi nurraa haa deebi'u waa bargaa yoo beekumsaa namni Oromoo irra beekaadhaan jiru wallaahi dhugaa dubbachuuf dhugaa waliin naa barjaran Oromoo marta seera gadaa tumte seera faranjiin itti bultu kana heeraa seera faranjiin itti bultu kana bara Oromoo lafa kaayee bara ummanni kun waa cufari beeka yoo maqmaqsaa ajaa'ibaa qabna Oromoon waan kana garuu ittiin dalaynu saba biraatti dalagu jira beekumsa Oromoon qabdu saba biraatti dalagu jira nuti maa ittiin fayyadamu beekaa keenya maaliif hin kabajnu xiqqaa keenya maaliif hin kabajnu guddaa keenya maaliif hin kabajnu eegaa kabajamtoota hordoftoota kiyya maaliif biyyi takka maraataan naan hin jiinaa dubbuma Oromoo tanaan nama iyyisiisa mataa nu dhukkubee an beekaa dhachuu kiyyaa miti an wallaala waan hin beeku godhuun hin dubbadha obboleeyyan kiyya
Takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Hangaan viidiyoo biraa qabadhee isin dhufuu waa'uma isaanii kanaaf waan adda addaa waan magaalaa tana keessaa deemu tasaanii qofaa miti. Waa hedduu keessa seeneetiin bakka hunda dhaqee goda hunda keessa seenee waraabee isinii dhiyeessa waan haaraa tattiin bohaartanii fi isin gaddisiistu ta'e isin ajaa'ibsitu hunda. Kanaafuu hangaan viidiyoo biraa qabadhee isin dhufuu hanga dhumaatti viidiyoo gorseenaa laayikii godhaa, sabiskiraayib godhaa, sheer nu godhaa, nu gargaaraa nu cinaa dhaabbadhaa. Hangaan viidiyoo biraa qabadhee dhufuu bye bye isiniin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.